الصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الأولين واللاحقين وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. إن شاء الله ربي خيرها قل obboleeyyan kiyya، wanti haasa'amu homa diinaati، homa gartee qur'aanaa fi hadiisaati. Ani إن شاء الله تعالى wanti ani irraa dubbachuu barbaadu ammas waa hima gartee barnootaa kana إن شاء الله تعالى. Duraan dursee Rabbii warra barakaa nu hundaa haa godhu. Badii teena Rabbi nu haa dhiisu. Bona qalbitti nu bu'e kana Rabbi nurraa haa kaasu. Waan silaa gartee diin irraa duubatti nu deebisaa hunda Rabbi nu jalaa haa kaasu. Ummata aqiidaan isaanii faallaa kagartaniitiniin akkasuma hammeenna facaasaa deeman kanallee Rabbi haa qajeelchu. Yoo ka hin qajeellee ummata islaamaatiin hin dhibini, Rabbiin jalaa gartee kararraa haa qabu. إن شاء الله تعالى zamanni keessa jirru ka beekuu qabnu إن شاء الله zamana gartee الصراع بين الحق والباطل، zamana dhugaa fi dharti wal'aansoo walitti bahaa jirtu jechu. Laakiin xumura irratti ejjennoon ka warra dhugaa ka ta'u zamana san keessa jirra jechu. Zamana kana keessatti waa harkatti qabatuun, shimala cimaa harkatti qabatuun, keessattuu shimala warra gartee aqiidaa namaa dabsuuf deemuun dhayan, walirratti gartee hamtuu shira garaagaraa xaxan, ummata kanaan ofirraa dhayan qabachuun dirqama إن شاء الله. Odoo sanitti hin dabriniin dura, mucattiin Madiinaan gaafa markaza kana bu'uuressitu hedduu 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 kaayyoon isii, Rabbi barakaa isii haa godhu. Araarama haadhaati, haadha tiyyaati jetti, haadha tanteeti Rabbi haa araaramu. Obboleettii tiyya. Haadha tantee yoo jiraatan jiruu gaarii, yoo duniyaa irraa deemanillee wallaahi jireenya gartee warri jannataa jiraatu Rabbi sii haa jiraachisu. Ammoo kana qofaa miti, isaan milkii keessa jiraatu Rabbi manaamaan si haa agarsiisu. Obboleettii tiyya. Gabayaan tun nama baay'ee irra hin dhaabattu, nama muraasa irra dhaabatti. Garee ijaaraniifillee namni namatti yaa'u bar. Garee ijaaraniifillee namni namatti yaa'u. Yaa mucayyoo tana, Rabbiin gabayaa guddoo tana sirra dhaabe. Gabayaa khayrii ta biroollee Rabbi sirra haa dhaabu. Qilleensarraan gabayaa guddoo tana sirra dhaabe. Ammoo nama itti hoongahuu miti, nama itti milkaa'u Rabbi si haa taasisu. Biqiltuu damee barakaa qabdu baay'ee baaftu biqilchitu Rabbi si haa taasisu. Biqiltuu biyyeefillee dawaa, akkasuma biyyaafillee bu'aa Rabbi si haa taasisu. Rabbiin gadaamessaa kan kee keessaan ulamaa'ii gurguddaa akka Imaamu Maalik, akka Imaamu Abu Haniifaa, akka Imaamu Shaafi'ii, akka Imaamu Ahmad ibn Hanbal Rabbi sii haa baasu. Yoon heerumin illee nama ufii jaalatetti Rabbi si haa qabu. Ka bakka aayyoo teetiillee sii bu'u, ka bakka haadha teetiillee sii bu'u, ka bakka gartee akkasuma abbaa keetii obboleessa keetiillee sii bu'u, ka abbaa manaa gaarii sii ta'u, ka hiriyyaa gaarii sii caalu siif ta'u, ka akkasiititti gartee Rabbi si haa qabu. Duniyaallee Rabbi sitti haa heerumsiisu. Si ammoo nama Rabbitti amanetti si haa heerumsiisu. Yoo dura itti si qabee jiraate afaan keessa walii haa galchu. Imaanni keessan dabalaa akka deemu Rabbi isin haa taasisu. Afaan tokko Rabbi isin haa taasisu. Muraada keessan Rabbi haa ga'u. Rabbi isin haa guddisu. Mucayyoo mucattii barakaa Rabbi si haa taasisu. Yoo haadhallee taate haadha barakaa Rabbi si haa taasisu. Haadha tante ammoo milkaa'uu isii روضة من رياض الجنة, caffee caffee jannataa irraa taate achi keessa jiraachuu hojiin ru'yaan manaamaan Rabbi si haa argisiisu. Waan qalbii tee agartee si cabsu Rabbi sirraa haa qabu. Yoo sitti dhufellee obsa Rabbi sii haa kennu. Waan qalbii tiyya cabsu ganda duniyaa kana keessatti Rabbi narraa haa qabu tasumaa jechuun hin danda'amu. Laakiin nama sabrii waa hundaan injifatu, nama aqiidaan injifatu, nama gartee akkasuma sabaataan injifatu, nama azmiin injifatu Rabbi si haa taasisu. Muraada kee Rabbi haa qabu. Rabbi oliin si haa deemu. Sii fi nama gartee si fakkaatullee nama khayriin irraa madditu Rabbi si haa taasisu. طيب, warri isii fakkaatullee asuma jalatti du'aa'iin tun haa geettu, haga anaan bahu, haga isiniin bahu hunda keessanuu. Obboleeyyan kiyya, zamaanni keenya kun zamana maaliiti? Mawduuca kiyyatti deebi'a. Zamaanni keenya kun zamana dhugaa fi dhartii wal lolaa jirtu, wal falmaa jirtu. Practically akkuma gartee biyya lafaa kana keessatti arginu, waggoota 100rraa as biyya lolamtu, waggoota 70 as biyya lolamtu, waggoota 20 fi 30 as biyya lolamtu ta Islaamaa ta jiitu argina. Ummanni akka jiruun deemee biyya addunyaa kana keessa faca'ee kadhattuu ta'ee mirgi isaa sarbame guutuun ummata Ahla Sunnaa fi wal Jamaacaati. Ummata aqiidaan isaanii haga tokko silaa bareedaati. Yaa subhaanallah. Ee tunis xumurri tama warra dhugaati insha Allahu ta'ala. Yeroo kana keessatti namni martuu alaabaa isaa baadhatee deema. Alaabaa Rabbi arshi irratti ol hin taane, alaabaa Rabbiin harka hin qabu, alaabaa gurri Rabbii akka gurra kiyyaati, alaabaa harki Rabbii akka harka kiyyaati, alaabaa arshiin Rabbii akka siree teennaati, alaabaa Rabbiin bakka jiru hin beeynu kanatu baay'ata. Kana keessatti, yeroo kana keessatti silaa wanti barbaachisu, wanti gartee cimuu qabu bakka gartee barnootaati. Barnoota kana yeroo hedduu namni gartee addaan baasee kun kana, kun kana, kun kana jedhee adda namaa baasu ulamaa akkuma asirra jiranitti hedduun isaanii ni jiru. Gariin yeroo dhabee, gariin aanjoo dhabee, gariin akkasuma gartee yaanni isaa faffaca'ee namni darsii guddoo kennuu danda'u ka odoo hin kennin asirraa dhadhama'eetumaan burjaaja'ee akkasumatti ofirraa gartee taa'ellee heddumatu jira. Walumaa galatti kana hundaafuu falli mari'atanii taa'anii maal baranna, akkamitti baranna, har'a maaltu barbaachisa, shamarraniif darsii maaliitu barbaachisa, dubartoota haawwataatiif darsii maaliitu barbaachisa, shabaabaaf darsii maaliitu barbaachisa, akka waliigalaatitti aqiidaan cimaa jira, odoo nam tokko nutti dhufee nu mormee maal ofirraa deebifna waan jedhu kana obboleeyyan kiyya. Barakallahu fiikum, Rabbi barakaa isinii haa godhu. Kanaaf waan kana irra jirtan ta'a, irra hin jirtan ta'a, wallahu a'lam. Garuu irra jirtanitti yaadaan akka kiyyatti barnoonni aqiidaa cimee waa'een istiwaa'a Rabbi ka waca hin qabne namni fahmii dheertuu qabu ulamaa'iin isinii dhufanii akkasitti isinii kennamuu qabaata. Insha Allah. Yoo isinii kennamaa jiraatellee cimsitanii sanuma itti fufuu qabaattanii. Wanti aqiidaa kun bakka kennamuu qaba. Bakka kennamuufii qaba. Nuti biyya keessa yeroo jirru kanatti duula hedduutu ummata Ahla Sunnaa irratti adeemsifamaa jira. Duula hedduutu ummata Ahla Sunnaa irratti adeemsifamaa jira. Kaleessas ulamaa'iin keenya hidhaa ture, rakkataa ture, ni beeytan. Seenaa takka takka asiin dura waggaa tokko dura gaafa shabakarra jiru isinii himee himuu kiyya ni yaadattanii insha Allahu ta'ala. Kanaaf baaba aqiidaa tanaan cimaa. Waan takka ammallee mataa mataa keessaa qabachuun dirqama. Waa'ee sifaata Rabbii keessatti namni tokko Qur'aanni akkana jedhee eega Rabbiin dubbatee Qur'aana keessatti wanta san zaahira isii irraa garagalchuun hin taatu. Zaahira isii irraa garagalchuun hin taatu. Sifaanni Rabbii kamuu ta'wiilan qeebaltu, numirruhaa alaa zaahirihaa kamaa atat jedha ulamaa'i. Akkuma isiin zaahira dhufte sanitti isii dabarsina malee wanti nuti gartee isii keessatti ta'wiila homaa homa fiduu dandeenyu takkallee hin jiru jedha ulamaa'iin obboleeyyan kiyya. Kanaaf insha Allah yoo yeroo keessan ka darsii isin jalaa tuqe na dhaaba. Ustaaz Amiir na dhaaba, barakallahu fiikum. Kanaaf Itti fufaa, itti fufaa yaa ustaazana. Jazakumullahu khayran. Kanaaf waan akkasii san irratti focus godhaa, waan akkasii san irratti hayyeenaani. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أيها أستاذ ربنا سمع بأجارك. ومرد درسي كمان أستاذ لا كنت تقرأ جرام أني أستاذ سمي سمي. Barakallahu fiik. Ayyee, jazaakillah. Jazaakillah, obboleettii galatoome. Kanaafi baaba aqiidaatiin nuu cimaa jechuu barbaade, insha Allah ta'ala. Haga Rabbiin shabakaa tanarra nu kakkaahee gaafa gari garii nullee isin bira seenaa waan takka takka isin yaadachiifna, insha Allah. Garuu gareen kun aadnaa ta'uu dide, waan inni tatta hin beeku, namatu guute natti fakkaate. Akkasi yoo Rabbiin laaffisee gartee jedhee, insha Allah walitti dachaanaa, bifa saniin itti fufaa, insha Allah. Rabbi barakaa isinii haa godhu. Darsii isinii kennamu kana qalbitti qabadhaa. Yoo dandeettan waraabbadhaa, yoo dadhabdan ammoo agartanii akkasi. Hattaa odoo harkaallee waa dalagataa sammaa'aallee gurratti qabattanii hordoftanii. Wallahi hordofaa. Yufiidukum, sirritti isin fayyada isiniin jechuu barbaada. Tun nasiihaan isinii qaddamsu keessaa laaftuudha. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أستاذ keenya galatooma, ulfaadha. Ee Rabbi isin haa galatoomfatu, Rabbi isin irraa haa jaalatu. نفعنا الله بكم وبنصيحتكم. Isin asii fi nasihaa keessanii illee Rabbi nu haa fayyadu, namatti fayyadamu Rabbi hunda keenya haa taasisu. Nuuf galatoomaa, nu ulfaadhaa isiniin jenne. حياكم الله وبياكم وطول الله عمركم وزادكم الله علما وفهما. Rabbi isin irraa haa jaalatu anaaf isiniin haa jedhu isiniin jenna. Sababeen keenya hundi keessanuu galatoomaa isiniin jenne. بارك الله فيكم. Akkasumallee nutti deddeebi'uun dagatinaa, nasihaa keessanii, da'awaa fi du'aa'ii keessanii deddeebi'uun dagatinaa nasiin dhaamsa. Markazni da'awaa fi du'aa'ii isinitti dhaammatuudha. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Kabajamtoota jaalatamtoota hawaasa garee da'awaaf du'aa'iidha. Rabbiin bagaa nagahaan bulchee iddoo kabajamtuuf jaalatamtuu kanatti walitti isin qabe. هذا نعمة من الله جل جلاله وعظم سلطانه. Tola guddaadha kuni, kuma yeroo hedduu dubbannu. Daga Rabbiin iddoo jaalatamaa kanatti walitti isin qabe qooda keessan godhee isiniin jedhaati. Gama barnoota kiyyaatti ce'a, insha Allah ta'ala. Ayyee, gaafiidhaan eegalla akkuma beekamu. Tole, darsii 17ffaadha ilaalla. غزوة الخندق. غزوة الخندق, maaliif غزوة الخندق jedhamtee? Maqaa isii kanarraa haa kaanu بسرعة. غزوة الخندق maaliifi غزوة الخندق jedhamte, maali jedhamte jenneen? Aya, mana dhuruza keessanillee jabaadha. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Akkam jirtu ustaaz? Nagaa fayyaa keessanii? Baga nagaan dhuftanillee. غزوة Jirra. الخندق sababiin isiinii غزوة الخندق jedhamtee fi ummata Yahudaa fi Araba hedduutu walitti qabamee ummata Muslimaa fixuudhaaf qophaa'e. Sababa kanaa lola Khandaq jedhamtee moggaafamte. Akkasumallee lola بارك الله Ahzabaatiin فيك. jedhama. Sababa lola Ahzaab jedhameef himte. Lola Ahzaab sababaan jedhameef sababa saniif. Lolli kun maqaa lama qabaatu si yaadatina, hin dagatina, yaadadha. Maqaa lama qabaatu, tokkoffaan lola Ahzaab yookiin lola Khandaq. Maqaan kun lameenuu kan isii. Amma kaatee himte, بارك الله فيك, kan lola Ahzaab jedhamteef maqaan isii kana. Na'am. Akkuma ati jette, sababa namoonni garaagaraa wal gahanii Qureeshotaan, akkasumas kan Qureeshotaan durfamu, lola Qureeshotaan durfamu, nama 10,000n baay'inni isaanii kan madaalamu Yahudaa ta'ee, akkasuma namoota garaagaraa Araboota gosa gosa irraa ta'an. Sababaan kun sababa Ahzaabaa himte. Sababa inni Ahzaab jedhameef, kan Khandaq jedhameefoo? Yaa Rabbi na baase gaa, kan Khandaq jedhameef ustaazaan kitaaba laale malee sagalee keessan irra deebi'een dhaggeeffanne, achirratti nageekkanne wal. Rabbi si araaramu. Tole, namni deebisu jira kan biraan? بارك الله فيك. Iyyee tokko jalurraa jawaabdeerta. Tolee kana isin haa deebisu kun kiyya. Eeshi mee namni tokko. Maasha Allah alayka obboleessa keenya tokkummaa deebisee jira namni tokko keessaan ol baatee asuma raasootti na darbite gaarii ture. Sababaan isiin lola Khandaq jedhamteef, Khandaqa jechuun balee jechuu. Balee yookiin waan lafa kana keessa lafa keessatti qotan maal jettanii isin lafa gadi qotanii bal'isanii qotan kanaan. Khandaq jechuun balee jechuu. Rasuulaa fi sahaabaa ridwaanullahi ta'ala alayhim wa sallallahu alayhi wa sallam isaan duru gaafa kana ra'yii Salmaan al-Faarisiitiin kan isin gaafatu qabu ture. Ra'yii isaatiin ishaaraa inni itti akeekeen rasuulli balee qotan. Balee Khandaqa jechuun balee jechuu. Sababa kanaaf lola Khandaq jedhamtee balima saniin yaamamtee jenne. Baarakallahu fiikum. Naam. Baay'inni gaafa sanii Yahudaa fi akkasuma Qureeshota Makkaa ta'ee Araboota gosa gosaa walitti baay'inni isaanii nama meeqa ta'an jedhe. Baay'inni warroota lola kan dhufanii bisur'a ariifadhaa deebisaa kan. Salphaadhaan kun hayyee kee beeki. Baarakallahu fiik obboleetti keenya Hamdiya. Waafaqti sawaaba. Naam kee beeki. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Akkam nagaa ustaaz, baga nagaan dhuftanii, rabbi urmi keessan nu haa dheeressu. Baay'inni isaanii nama 10,000, hoogganaan isaanii Abu Sufyaan ilma Harbi. Allahu akbar, mee laafittan ka yaa rabbi namni maal haa deebisu gaafi. Maasha Allah alayka obboleessa keenya kee beeki. Zaadaka Allahu ilman wa fahama. Nama 10,000, nama 10,000 gaafa san warroonni gara garaa wal gahee dhufe kun nama 10,000 jenne. Akkasuma warri koomentii obboleessa keenya tokkummaa, obboleetti keenya Naani, obboleettii keenya Hamdiyaa, obboleettii keenya Ruuza, obboleettii keenya Tawakkaltu, baarakallahu fiikum jami'an, hundi keessanuu gaafii sirritti deebii guutuudhaan deebistanii jirtanii, baarakallahu fiikum isiniin jedha. Ayyee, hoogganaan isaanii yar'asuhum Abu Sufyaan Sakhri ibn Harb. Abbaa Sufyaan maqaan isaa Sakhri ibn Harbiiti. Isatu hooggana jenne kaa, jaarsa mala jabaa maluu danda'udha. Isatu gaafa lola Uhud illee gaggeessaa ture. Tole, maasha Allah alaykum. Naam, sababaan lolli kun argamteef hoo maali namni yaadachiisu jira irraa waa xiqqashuu? Sababaan lolli kun argamteef, limaadha hadasat haadhihi al-ghazw, lolli kun maaliif argamte? Naam, tole naani. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. إن شاء الله sababaan lolli kun argamee fi warra Yaahudonni warra muslimtoota Madiinatti marsanii ajjeesuudhaaf jechuudha. Akkasuma laataa rabbi. Kanaaf lolli kun argame jechuudha. Sababaan Yahudonni lolli kun jettee argame isaan Araboonni gosa gosaa fi Yahudonni walii galuudhaan muslimtoota loluudhaaf sababa Madiinaa jalqaba marsanii. Sababa jalqaba maaltu kanatti isaan kaase? Maaliif wal eenyutu akka isaan walii galanii tokko ta'anii ummata Madiinaa kanatti tuulan kan isaan taasise ummata kam? Uummata yaa subhaanallah. Beeku ustaazatu. Haya, ajaa'iba rabbiiti. Kakaleessa yeroo jalqabaa darsii yeroo jalqabaa isa dubbadhee ture. Ati waraabbii malee. Tole, namni biraa? Ah, namni biraa. Naam, sababaan lolli kun argamteef Yahudaan Banii Nadir. Banii Nadir ta Rasuulli alayhi salaatu wassalaami guyyoota 15tti marsanii ari'anii biyyaa baasan, bara afuraffaa keessa ari'anii biyyaa baasan, gara Khaybaritti achi yaa'an jenne. Khaybaritti galanii, gariin isaanii immoo Shaamitti galanii achi taa'an Yahudonni kun. Yahudaa mata matoota isaanii mata jabeeyyii mata gurguddoo ummata Banii Nadir kanatu Qureeshitti illee dhaqee Akka isaan rasuulatti kaka'an godhe. Akkasumallee gosa Gatafaanittis dhaqanii akka isaan rasuulatti ka'an godhan. Gosa hundarra deemanii akka isaan rasuulatti kaka'an godhanii biraa galan. Hoggaa kana namni kun guutuu wal gahee Madiinatti duuluu danda'e. Jaratu sababa ta'e, jaratu kaase jechuu lola kana. Na'am. Kana ayyee namni lola kana facaasuudhaaf sababa ta'e maqaan isaa eenyu? Yaadattanii kaleessa dubbadhee ture. Lola kana lola handaqa lola handaqii kana namni facaasuuf sababa ta'e eenyu jedhe. Arrabumaan dubbadhe hin barreessinelleedha. Nu'aym ibnu Mas'uudi nama jedhamu sahaabaa keessa. Nu'aym ibnu Mas'uud. Barakallahu fiik, obboleetti keenya yaaltee jirta. Na'am. Nu'aym ibnu Mas'uudi nama jedhamutu waan inni jedheen kaa yaadadha. Waan inni jedheen Qureeshotatti illee dhaqee waan inni jedheen, Yahudotatti illee, Yahudota banii Qureeshaatti illee dhaqee waan jedheen, Yahudota banii nu gosa isaatti illee deebi'ee gosa ofiitti Gatafaanitti deebi'ee waan jedheen dhoksaadhaan amanee jira jennee. Nu'aym ibnu Mas'uud inni kun waan jedheen waa hedduu haasa'e jennee tadakkaru, yaadadha. Hin dagatinaa ka. Tole, sababaan faca'iinsa jiraa hoo maali inni jenne? Maaltu isaan facaase? Maaltu isaan facaase? Lola kan akka galan maaltu taasise jennee? Ayyee, Roza. Sababaan faca'iinsa isaanii akkuma jettan ustaazii, Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam raayii Salmaan ibn Faaris fudhatanii boolla qotanii, sababaa boolla qotaniin karaa ittiin seenanu dhabanii osoo jarri guyyaa 15f marsanii jiranu, Rabbiin jara irratti lola jarri hin argine itti sallaxe, akkasuma bubbeellee itti buusee achumatti akka jarri bittinnaanu godhe, yaani ofiyyuu walii walii jaraayyuu akka jarri wallaalanu godhe. Sababaa kaniif addaan kutanii halkanuma sana achii badan. Barakallahu fiik. Barakallahu fiik. Zaadakallahu ilman wa fahma. Ajaa'ibatti deebistee jirta, obboleettii keenya. Rabbiitu bubbee jabduu irratti mul'isee, ammas waraana jarri arguu hin dandeenye irratti mul'isee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala bubbeen isaanitti dhuftee tilaa goojjoo isaan ijaaratanii keessaa guyyaa 15 keessa turan tana bubbeen oluma galabbataa bira keessa deemte. Oluma galabbataa akkasuma waan isaan okkotee, waan akka distii, waan isaan ibiddarra kaatanii nyaataaf qopheeffatan ol fuutee gammataan gadi. Ammas dhagaa fi daaraa ol fuutee mataa isaaniitti bubbeen akkana isaan goote, hatta bakka dhama'anii wal isaanii tuyyuu wal wallaalanii wal arguu dadhabanii. Booda immoo rasuulli Huzeyfat al-Yamaanitti erganii, mee jedhe sun akkamiin jirti laal, ka qorri waan bira bubbeen onnama lafaan fuutedha. Huzeyfaan gaafsan maal jedhe? Lol gaafaan dhaqu, yeroo asii achi dhaqu san, wallaahi yeroo ergaa rasuulaa qabadhee deemu hatta osoo qorra illee argin achi gahee jedhe. Qorrummaan nan tuqnee jedhe. Na'am, achi gahee laalee haala jarri itti jiran guutuu argee, Abuu Salmaan eenyu kanatti maqaa isaa Sufiyaan, Abuu Sufiyaan Sakri ibnu Harbii kun ibidda qanqaamataa jedhe dhaabatee ajjeesuuf ta'ee ka'ee jedhe. Abuu Zayfat al-Yamaanii, Huzeyfat al-Yamaanii saahibu sirri Nabi alayhi salaatu wasalaam ajjeesuuf ta'ee ka'ee, maal godhaan rasuulitti na ejne deebi'ee jedhe. Keessa seenee argee lafti dukkana, bubbee ijaan lafa argan, isuma akkana qorrarraa ibidda qanqaamatu dhaqee ajjeesuu barbaadee ka'ee dhiisee biraa deebi'e. Akkasitti dhaqee ilaalee waan jarri jiran deebi'ee achi rasuulatti odeessee sallallahu alaihi wasallam. Na'am, waa hedduutu argame kaa gaafa kana. Waan guyyaa 15 guutuu ture guyyaa ganaa keessatti walitti qabuun hin ulfaata, waa muraasa qofa irraa yaadachiisuudha. Na'am. Ayyee, rasuulli hoggaa achi deebi'e banii Qureeyzaatitti duulee jennee. Rasuulli gaafa banii Qureeyzaatitti duulan kana waraana nama meeqa qabatanii deeman? Nama meeqa waraanni rasuulli gaafa sana akka qaban? Ayyee, obboleetti keenya naani. Inshallah nama 3000. Barakallahu fiik. Barakallahu fiik. Keessanillee qaata koomentii qaxx qaxx godhe warri koomentiidha. Obboleettii keenya Hamdiyaa, barakallahu fiik. Barakallahu fiik. Zaadakillahu ilman wa fahma. Nama 3000, rasuulli nama 3000 qabatanii halkan meeqa marsanii irra turan jenne? Halkan meeqa? Barakallahu fiik, obboleettii keenya Hamdiyaa, ayyee kee beeki. Halkan 25. Barakallahu fiik. Zaadakallahu ilman wa fahma. Fahamaka Allahu kitaaba. Obboleettii keenya Ruuzaanis akkasuma obboleettii keenya Naaniinis obboleettiin keenya Hamdiyaa marti keessanuu warri deebistan. Baarakallahu fiikum zaadakum Allahu ilma. Halkan 25 isaaran shadiida marsiinsa marsiinsa seetaa marsi jajjaba akka jarri hin qufaanitti irra ta'anii marsanii ukkaamsanii akkas. Baarakallahu fiikum. Hayyee, eenyutu murtii isaan irratti murteessee akka fixan isaan godhe jenni? Fixa namni jedhee murtii fixansaa isaan irratti murteessa eenyunni sahaabaa keessaa? Ajaa'iba rabbi barreessattee qopheeffatee taar taate Hamdiyaa. Baarakallahu fiiki. Zaadakillaahu ilman wa fahma. Obboleetti keenya Naaniinis. Hayyee, eenyu maqaan nama sanii? Ruuzaanis uummanni gara koomentii dachee as gubbaan dhiisee as gubbaa jirtanii bara. Jala hin jirtan of hin dagatinaa kan. Gubbaa kana jirtan. Gubbaa kana warri jirtan gubbaa kanaan dachaasa. Tole Naani. Saadi Mu'aaz namni murtii kenne haa ajjeefamtu jedheetiin kan murtii kenne Saadi Mu'aazidha. Na'am. Barakallahu fiiki. Barakallahu fiiki. Sa'ad ibn Mu'aaztu ciraa jedheen dhiira isaanii gurguddaa warra loluu danda'u mormattii irraa guuraadhe. As goonee rasuulliif sahabaan qarxam. Sahabaan ajaja rasuulaa fudhatanii qarxam morma mormi isaanii irraa ciramaa darbama. Ajaja kana kan dabarse obboleettii keenyatti Sa'ad ibn Mu'aaz. Sa'ad alladhi ihtazzat arshu rahmaani bisabab mawtihi. Sa'ad ibn Mu'aazii kun dhibamee ture jenne, dhibamee tura. Maaliifi? Lola Khandaq keessatti waa tokko tokko argan baay'eellee walitti ba'anii wal loluu hin dandeenye. Hujuumni jidduu kanatti argamee akka tasaatitti yeroo tokko tokko yaabbattoonni fardaa gulufteeti irraa buutee seenti jedhan. Yeroo kana namni muraasni wal dhadhabee jira achi keessatti madaan namni madaa'ee hedduu jenne. Gaafa kana Sa'ad ibn Mu'aadii kun madaawe. Madaawee du'aa'ii kadhate. Yaa Rabbi, haga waan Yahudaan Banii Qureezaa nu wajjin kakattee kaatee nu goote kan haga waan Rabbiin isaan irra dalagu kiyya na agarsiisutti yaa Rabbi na ajjeesinii jedhee kadhate. Sa'ad ibn Mu'aazii kun. Achumatti Rasuulli alayhi salaatu wasalaam isa fidaa jedhanii inni murtii isa irratti haa murteessu fidanii murtii isaa jaalattanii ee ni jaalanna waan garaa laafuuf si'an jarre. Hoggaa isa fidan inni maal jedhere? Taqtulu rijaalahum jedheen. Watasbii nisaa'ahum, dubartoota isaanii boojitee dhiira isaanii goorraatee fi qabeenya isaanii illee fudhattanii rasuulatti murtii akkanarra murteesse. Rasuulli alayhi salaatu wasalaam fa'amara bitanfiidi hukmii Sa'ad ibn Mu'aadhin, hukmii Sa'ad ibn Mu'aadhi kana galmaan gahutti nama hundaa ajajan rasuulli alayhi salaatu wasalaam. Na'am. Akka kana fakkaata. Gaafiin yeroo haganuma. Wantoonni irraa hafan immoo kumaatama kaa. Haga Rabbiin kitaaba guddatti ol isin kitaaba khulaasaa teenna tana haganuma irraa fayyadama. Khulaasaadha kitaabni teenna xiqqashuu siiti. Waanuma afaan isin dabalaa deemu tana fudhataa. Akkasumallee waan asirraa sirriitti qabadha. Sammuutti qabadha waan asirraa. Na yashraa insha Allah. La tasinallee barnoota keenya guyyaa har'aatti taasan. Naani. Meeshi gaafii qaba jettee Musaa. Tole. Gaafadhu. Ustaazi, Sa'ad kun yaani kan jarri waan inni nu ajaje waan inni nu filateen fudhanna jedhanii fi Sa'ad jaraa wajjin faara moo akkamitti ajaja isaa fudhachuudhaaf murteessan? Walitti dhiyeenya qabani, wal jaalatu. Nama isaan kabajanii sayyida isaaniiti gadaa kufrii san keessa sayyida isaaniitu. Kanaaf jecha dhukkubaa jedhamu nama miskii bakka gubbaa jiru. Bilookii jala galte kanaa achi dabalteennaan. Tole, sababaan isaan akkas jedhanii fi sayyida isaaniiti gadaa kufrii hin jaalatanis waa hedduu wal jidduudha qaban yeroo san. Inni immoo islaamummaa irratti abbaayyuu jaalallee hin godhatu. Islaamummaa tuqnaan obboleessa jaalallee hin godhatu namni akkasiin beeytanii miree. Laa tajidu qawman yu'minuuna billaahi wal yawmil aakhir yu'adduuna man haadda Allaha wa rasuula walaw kaana aabaa'ahum aw abnaa'ahum. Abbaa taanaan ilma taanaan jaalallee godhatuun hin jiru gaafa isaan amantiidhaan dhufan. Inni yaada isaatitti jarri kun yaada isaatitti yaada isaaniititti akka yaadanitti garaa nuu laafaa hukmi badaa nutti murteessu waan jedhu yaadaniiti. Asirratti arginni akkamitti sayyida jaraa ta'uu danda'e egaa Rabbiin Otoo haadha keessan abbaa keessan ta'e iyyuu nama rabbii rasuula kaallate hin maxxanfatinaa jedhe erga musliima ta'e akkamitti sayyida jaraa ta'e inni. Sayyidni waan duraaniiti. Ruuza waan duraanii waan gadaa Osoo na sallamin hayyee. Osoo sallamin waan duraaniiti. Gadaa kufrii keessa yeroo jiran sayyida ture. Achumaan sayyidummaan isaa itti fufte gaa. Akkuma durii san gadama akkuma uummanni gaafa islaamummaa qabattellee akkuma jaraa homa durii san keessa fakkaata. Islaamummaa namni hin jiru dhiitamuu lamu. Gaafa islaamummaa qabate dhokkeetti maafaa deebina. Tole itti seenaa jira inshaallah darsii keenyatti. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وصلى الله وسلم على خير خلقه نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب. إخواني في الله، نبدأ اليوم الدرس 19 من دروس كتاب خلاصة اليقين في سيرة سيد المرسلين. الآن كان إيقلو جزء لما فا كتاب خلاصة اليقين درسي كدني سقلفا دا إيقلا درسي كدني سقلفا جرتي ما تدري نوت إلالو مسألة زيد وزينب بنت جحش. مسألة زيدي سيفي أكسم زينب بنت جحش ويجرى كان إلى الله كيست هرأ زينب بنت جحش قافة قرأت والدبر سينو جويريات رسول جرانين زينب بنت جحش تنا جنة دبر سينو، لكن مو يرهدون علماء جويريا في زينبانس الدما جويريان tama addaati tanaa waliin qabattuu jedhan Zeenabaanis tama biraati jedhan raajihni dubbillee kanaa jedha. Isiin Juwayriyaa binti Haaris sayyidatu banii Mustaliq sayyida banii Juwayriyaa binti Haaris jedhamti. Tagarratti dabarsine sun tagarratti dabarsine maal jennee barra jennee dabarsine garratti rasuulli barraa fuudhan jennee barraa san Juwayriyaatti baasanii jenne maqaa. Eba hedduun warri taariika barreessu isuma sanatuuhu Zaynabaa binti Jahshiitillee jedhaan. Laakiin immoo irra hedduun lamaa araajiin dubbii akkasii miti. Juwayriyaa fi Zaynabaanis tama adda addaati. Sunis jaarti rasuulaa ta biraa tunilleen tama biraa jedhan. Wa'alaa kullin har'aan kana waa'ee Zaynabaa binti Jahshiitii Zaynabaa Zayd ibnu Haarisaa akka fuudhe sirriitti beeytan. Zayd ibnu Haarisaatu fuudhe mee akkamitti akka fuudhe ilaalla. Gama xumuraatti gaafii warra qabdanii sirriitti gaafattu asii gaafii hedduutu nama keessatti argama. Na'am. Awwalan خطب الرسول صلى الله عليه وسلم زينب بنت جحش لزيد بن حارثة. رسول عليه الصلاة والسلام زينب بنت جحش زيد بن حارثة قافة. زيد بن حارثة زيد بن حارثة jalqaba Zaydii ilma Muhammad jedhama. Taphannii keessatti guddifachaadha. Inni guddifatee jira. Yeroo guddifachaan hin dhoorgamin dura Zayd ibn Muhammad jedhamee yaamama. Rasuulli alayhi salaatu wasalaam Zaydii kana Zaynabaa gaafatan. Zaynabaan dubartii sayyidaati. Warri isii sayyidaa gaafatanii jennaan fa'abatiin didde. Hin didde isiin. Waa ba'a ahluwaa warri illee ni dide. Zayd ibn Haarisaa gabraa miree rasuula bilisoomse. Amma isa kanatti heerumaa jirti. Gabratti heerumaa jettee isiin didde. Haa ta'u bilisoomullee maqaan san irraan badu mawlaa rasuulaati hin didde. Isiinis maatiin isiillee hin didan. Achuma Rabbi subhaanahu wa ta'ala thaniyan fa'anzala Allahu qawlahu ta'ala Rabbiin Qur'aana buuse. Warri didan amrii isaa didanii jennaan rasuulli gaafannaan rasuulli mucattii tana mee Zaydinaa kennaa jennaan didanii jennaan ربنا آياتك نبوسي. وما كان للمؤمنين وما هنتان همل مؤمن توتاف ولا المؤمنة مؤمنة إيراتي في مؤمنة دبرتي تافلي دبرتو تافلي هملوا إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم. يو رسول في ربي سبحانه وتعالى أمري وهي دبرسه filannuu godhatuun keessatti filannuu qabaatuun isaaniif kan maluu miti. Filatuu hin danda'an. Rabbiin amrii wahii buusnaan rasuulli dubbannaan waan san hojii irra oolchuudha malee filatuu nam tokko hin danda'u jedhee Rabbi subhaanahu wa ta'ala ayata kana buuse. ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. Namni Rabbiin faallesse, namni rasuula isaa faallesse dhugumatti karaa ifa galaa ta'e kanarraa karaa dukkanaatti badee jira, dukkanatti jallatee jira, badee jira. Namni ajaja Rabbii dide, namni erga rasuulli ajaja wahii gad dubbatanii didee fudhatuu dide, karaa irraa badee jira, karaa sirrii irra hin jiru. Ayata jedhu kana Rabbi subhaanahu wa ta'ala buuse. Inda dhalik bakka sanitti asirratti illee fudhadhu obsumaa waliin jiraadhu jedhanii rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Na'am. فصبر حتى ضاقت نفسه. إن أفسك عن اللي أفسده بعد أدرما gad bahee ol galuun isiin akkanuma jettiini. Gad bahee ol gallaan kanuma taasifti isiin talabbaa akkasii jettiini. Anta akkasii jettiini. Yeroo maratti of dhaaddi dhima baate obseetuma. Maal godharee rakkoo nama baachifti. Hattaa baaqat nafsu haga lubbuun isaa dhiphatte bakka rakkatetti. فأخبر الرسول صلى الله عليه وسلم بالعزم على طلاقها. يا رسول ربي أفسل baadhe batakka amma danda'a hin jiru. Gaduma dhiisaa jedhee rasuula dhaqee alayhi salaatu wasalaam. Takka bakka danda'an jiru humnaa ol natti tartee jedheen, humnaa ol sitti tarraan karaa buufta. Na'am. فأمر الرسول صلى الله عليه وسلم رسول أججن فأمر الله الرسول ربي الرسول أجج دبين نفتي أما يجي أن يتزوج زينب بعد طلاقها. Inni muratee bakka kalaas ennaan rasuulli isaan gadhiise eega muratte jedhaniini gadhiise. Achi booda Rabbi subhaanahu wa ta'ala maal godhe? Fuudhe atummaan jedheen rasuula, ati fuudhe jedheen. Waan kana na jalaan dagatina. Zayd ibnu Haarisaa ilma rasuulaatiin beekama. Rasuulatu lallabatanii jiran, namni kun nama kiyya du'u yoo namni ajjeese gumaa anatu kafalata, na dhaala, isa dhaala jedhanii rasuula lallabatanii jiran. Duraan Qureeshitti illee lallabatanii jiran. Namni kun Zayd ibnu Muhammad jedhamuudhaan yaamama. Zayd ibnu Haarisaan jedhamu yeroo ammaa kana keessatti yeroo Zainabaa gadi dhiisu kanas hamma achiitu Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa ni ajaje. Maal? Atummaan fuudhi jedheen. Hoggaa kana maal ta'aa jira? Rasuulli alayhi salaatu wassalaam intala ilmi gadhiise fuudhaa jiran jechuu fakkaataa jira amma. Zaydi ilma rasuulaati. Intalti Zaydi gadhiise tunis silaa rasuulaaf hin hayyamamtu. Maa intala ilmaa abbaan fuudhuun aybiidha. Kana balleessuu jedha Rabbiin eegi. Hifdan lisarafiha, intalti intala kabajaa qabdu, kabaja guddaa qabdi. Kabaja ishee eeguudhaaf jecha Rabbiin nabiyyiidhaan fuudhii jedheen. Wadaf'an linnazaa'i washiqaaqi, waan namni haasa'u irraa deebisuudhaaf jecha, waan fokkataa akka irratti haasofne gaafa jaartiin osoo taate maaltu irratti dubbatama, kana deebisuudhaaf Rabbiin kabaja isiitiif jecha akka rasuulli isii fuudhaan ajaje. Na'am. وإبطالا لعادة التبني, kana qofaallee miti, aadaa tabannii yookiin guddifachaa, aadaa kana Rabbiin aadaa jaahilaati biyya keessaa balleessuudhaaf kana godhe Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Guddifachaa sirriitti beektan kaa. الدرس العشرون برنوت الدقدمفة. كان الرسول صلى الله عليه وسلم متخذا زيد بن حارثة كابنه. رسول عليه الصلاة والسلام زيد بن حارثة كان درا أقوم سنفكاس في آلتي akka ilmaa taasifatanii turan, ilma taasifatanii Zayd ibn Haarisaa kan. Naam. حتى ألحقه بنسبه, nasaba ofiitti dhaqqabsiisanii turan. Zayd ibn Muhammad ibn Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib akkasiin gara nasaba rasuulaatti as deebi'ee garas lakkaawama malee gara Zayd ibn Haarisaa jedhanii garas hin lakkaawan ture. Zayd ibn Haarisaa jedhanii achi hin lakkaawan. Zayd ibn Muhammad jedhanii nasaba rasuulaatti as dhaqqabsiisanii nasaba rasuulaa achi lakkaayika garas lakkaawamaa ture. كما كانت عادة العرب في التبني, akkuma aadaa arabaa keessatti tabanniin yookiin guddifachaan akka kana ta'e. Guddifachaa keessa namni tokko ilma tokko ka'ee guddifate, ilmi sun yoo inni kiyya jedhee, guddifachaan aadaa Oromoo keessas jira. Aadaa Oromoo akka naannaa keenyaatti muka wayiitu jira. Muka fuudhanii cabsanii, muka san cabsee jennaan cabee jira abbaa kaan irraa. Kanatti as galee jira jedhanii akkasitti namni sun abbaa dhalateef san dhiisee ka biraatiin yaamama. Aadaan tabannii kun aadaa arabaa keessa illee jiru. Kana Rabbiin subhaanahu wa ta'ala isa balleessuu hidha. Fa'amara Allahu subhaanahu wa ta'ala bizawaaji Zaynaba. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nabiyyii isaatiin Zaynabaa fuudhii jedhee ajaje. Zaynabaan duraaniin eenyutu gad dhiise jenne? Zayd ibn Haarisaa kanatu gad dhiise jenna. Ka rasuulli guddifatanii jiran kanatu gad dhiise jennee qaala li Zaydin Rabbiin rasuula ajajee jennaan Rabbii rasuula ajajee jennaani Zaydin akkan rasuulli amsik alayka zawjaka wattaqillah jaartii kan kee tolchi qabadhu gad hin dhiisini yoo haga inni gad hin dhiisini kun beeki gad hin dhiisin tolchi qabadhu jedhaniin Rabbiin sodaadhuuti keessatti Rabbi sodaadhu haqqiin dabsini atummaan achiin gara kan tolchi qabadhu jedhaniin rasuulli alayhi salaatu wassalaam Zayd ibn Haarisaatiin kana jennaan وأخفى أمر الله وهو يعلم أنه لا بد حاصل أمر رب رسول عزيز كان كرب زيد غدادي زيد تفود رب جدين كان رسول تمريسني جارتي كان كتولشي قبادو مجرمين حالو بيكن الرسول غافة tokko amma wanni kun faca'ee amriin jaahilaa kun ammaa badaa osuma beekan akkasidha الرسول عليه الصلاة والسلام لأنه خشي أن تقول العرب تزوج محمد مطلقة ابنه wanni rasuulli sodaatan gaafa san sababaan isaan akkana godhaniif wanni isaan jaartii kan kee rabbi sodaadhu tolchii qabi wanni jedhaniifi achii gadi dhiifnaan rabbiin nabi Muhammadiin fuudhe jedhaa jira. Yoo achii nabi Muhammad fuudhan rasuulli alayhi salaatu wasalaam gaafa isaan fuudhan arabni maal jettiree Muhammadi intala ilmaa fuudhee jettiin. Intala ilmi gadhiise fuudhe Muhammad akka akkana hin jenneef jecha rasuulli kana sodaataniiti jaartii kee tolchii qabii jedhaniin rasuulli alayhi salaatu wasalaam. Naam. فأنزل الله في ذلك ربنا كسيت إيسيري وان كان بلسو هدا وان تي هندسا بلسو هدا تبني يوكين قد وان جرى مكان أبا إيساني نما براتي مفي موكان نما إيسا قد فتي مفي قد فتون انتا قد فتي كي وفي تركسون المكية جدي أبا كان أكا تقولون إني كن أكا لفكيسا بدو جج وانا كان كان بلسو جج رب سبحانه وتعالى آيات كان بوس. نعم. فلما قضى زيد منها وطرا زوجناكها لكي لا يكون على المؤمنين حرج في أزواج أدعيائهم إذا قضوا منهم وطرا وكان أمر الله مفعولا. آياتك نبوس رب سبحانه وتعالى ما جاء رب سبحانه وتعالى وقم زيد الراقي فتحها جائسة زيد الراقي فتحها جائسة هذا جائسة والجنجراتي جيفتين قد إيسي جنان هذا ربي نسافيمي والجنجراتي تبورانين طلاقي inni gadi dhiisee jennaan rabbiin zawwajnaakaha sitti heerumsiifne jedhe Zaynabaa intala Jahshi zawwajaha Allahu min fawqi sab'i samaawaat rabbiitu fawqa sab'i samaawaataati isii heerumsiise akkana Zaynabaa intala Jahshii tana kanaaf gaafa tokko tokko yoo Aishaan radiyallahu anha uf dhaaddee ani intala rabbiin fawqa sab'i samaawaataati qulqullina isii buuse jettee Aishaan uf dhaaddu Aishaanis rabbiitu fawqa sab'i samaawaataati isii qulqulleesse jechuu dubbannee dabarsinee jirra. Rabbi tusii qulqulleessee ayata istibraa asii gaafa ummanni Safwaan ibn Mu'attaliitiin darbatan rabbiin akka isin jettanii miti hin kijibdanii walladhiina jaa'uu bil-ifki usbatun minkum jedhee rabbiin istibraa asii ayata buuse samawaata buusen ishiisanii nuuf dhaadde Aishaan ana rabbiin rabbi samawaata gubbaana qulqulleessee jettee yoo isin nuuf dhaaddu Zaynabaa illee maal jetti isin warra keessantu isin heerumsiise jettiin isin haadhaaf abbaa keessantu isin gurgurate ana ammoo rabbitu fooqa sadii samawaataatiin nikaana hidhee rabbitu na gurguree jettiin kanatti of dhaaddi ridwaanullahi ta'ala alayhinna. Na'am. Rabbiin akkana jedha ka zawwajnaakahaa nutu sitti heerumsiise jedha maa likay laa yakuuna ala almu'miniina harajun fi azwaaji ad'iyaa'ihim maaf akkana goone jennaan akka rakkoon hin argamneef mu'mintoota irratti akka rakkoon hin argamneef jecha eegaa nama tokko ofitti harkisee ilma tokko ofitti harkisee azwaaji ad'iyaa jechuun ofitti harkisee ilma tokko of yaamee ilmi isaa kan inni yaamu kun gaafa fuudhee jedhe yoo inni achi jaartii gadhiise yoo inni achi jaartii gadhiise yoo deebitanii fuutan abboonni duraan mucaa kana ofitti harkisaa turtan intala san gaafa fuutan rakkoon akkasii irratti hin argamneefi jedha rakkoo takka hin qabu adiyyaa wayituu hin jiru ilmaan sun keessanii miti kama abbaa dhalateetiif akka ta'u akka rakkoo mu'mintoota irratti hin argamneef jecha akkana goonee jedha rabbi subhaanahu wa ta'ala. Idaa qadaw minhum watara gaafa isaan haajaa ofii irraa geeffatanii gadhiisan abbaan ilma kana guddifate intala ilmi inni guddifate kana fuudhe rakkoo takka akka hin qabaanne akka rabbi subhaanahu wa ta'ala isaan rakkisee hin jirre mu'mintoonnis beekanii akka kana itti fayyadameef jecha akkana goonee jedha rabbiin. Wakaana amrullahi maf'uula. Ajajni Rabbii subhaanahu wa ta'ala Rabbiin ajajee jennaan ajajni Rabbii hojii irra kan oolu ta'ee jiraa jedhe. Naam. Thumma hurrimat at-tabanni. Erga sanii immoo erga ayatni kun buute haraama godhame. Tabanniin yookiin guddifachaan guddifatanii kaanii ofitti hirkisanii ilma kiyya jechuun kama guddate kan godhanii ofitti hirkisanii ilma kiyya. Hin danda'amu kana haraama godhuudhaaf jecha Rabbii subhaanahu wa ta'ala ayata kana buuse. Limaa fiihi min al-adraar rakkoo gurguddaan waan isa keessa jiruuf jecha Rabbiin akkana godhe. وأنزل فيه أمس آية كان أبو رب ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان بكل شيء وكان الله بكل شيء عليما. رب سبحانه وتعالى آية كان أبو ما كان محمد واهن تاني محمد أبا أحد من رجالكم أبا نما تقوتون تاني نبي محمد إيروتا كيسنيرا نبي محمد أبا إيروتا نما تقوف أبا تأو جدين نبي محمد صلى الله عليه وسلم ilmaan isaanii ta isaan argatanillee xixiqqeenatti irra jalaa dhumtee jennee dubbannee jirra. Ilmaanis ta dhiiraani dhumte ijoollee durbaa malee. Kanaaf Rabbiin maal jedha? Rabbi Muhammad abbaa dhiirota tokkootu hin taane jedheen. Nama hundaafuu nabiyyi isaati malee walaakin rasuulallah nabiyyii Rabbiiti malee xumura nabiyyootaati malee nabi Muhammad abbaa dhiirotaatii miti jedheen. Zayd ibn Muhammad isin jettan kun ka Muhammadiitii miti. Udcuuhum liaabaa'ihim ayata biraa keessatti abbootuma isaaniitiin isaan yaama. Zaydii kana abbaa isa argate san hin yaama. Muhammadin hin yaaminaa jedheen. Kanaaf Rabbiin nabi Muhammad abbaa dhiiraa tokkootu hin taane dhiira hin qabu jedheen jala saare. Muhammad dhiira hin qabu ijoollee durbaa malee. Asirraa fudhanna kaa. Muhammad dhiira ijoollee dhiiraa ta isaanii guddatte hin jiru jechaa. ومن ذلك الحين صار اسم زيد yeruma san irraa yeroo san irraa maal ta'e ismiin maqaan Zayd ibn Muhammad kan ture Zayd ibn Haarisaa kun maqaan isaa eenyuun ture Zayd ibn Muhammad ture maqaan isaa maal ta'e Zayd ibn Haarisa Zaydii ilma Haarisaatitti jijjiirame yeroo san achumarraa ka'ee Zayd ibn Haarisaa warra abbaa isaa beekan abbootaan yaaman abbootuma isaaniitiin yaaman warra abbaa isaanii beekan Zayd ibn Muhammad ta'e Zayd ibn Haarisaa ta'e badala eenyu بدل زيد بن محمد بك دوران زيد بن محمد تورسن أتشي كاسني زيد بن زيد بن الحارس أكيد قالك غير أبا تلك واجر أبا حقيقة أنغنا مساكت سن غير ما إيجني جلك أبا جلوسان غرس لك مانه فلا أصل كوفتني قد فتشال لك كاوينا جزاء أبا دقتني وانجل وجدت ربي سبحانه وتعالى حالا كانان آيات كان بوسي قد فتشا قوتو مان قوتو تبليسي كرا تشوفي akka kana fakkaata darsiin keenya kun guyyaa har'aa galmatti goolamaa goolabama wa sallallahu wa sallama ala khayri khalqi abdi ila alliqaa wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Mana keessatti dhiyaadha. Horii gaafii qabdan ni gaafattu mana keessatti dhiyaadha. Abdul Karim. Kana fakkaata. Inshaallah. Ayyee horii gaafii qabdan gaafadha. Maal jetta yoomi? السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا أستاذ gaafii amma waa'ee guddifachaa keessatti ilmi yoo guddifatan intalloo intaloo mas guddifachaa noo guddifachaa noo intala amma fakkeenya ta'e abbaan ormaa yoo ka'e intala durbaa guddifate haadha fuudhee ka'e intala fuudha jechuudha. Akkamii Haadha fuudhee intala fuudhaa? Kana keessatti waliin qabatu waliin fakkaatu guddifachaa amma fakkeenya akkuma ilma guddifate tokko yoo ka'e intala guddifate yoo abbaan ormaa kun. Haadha intala guddifate? Intala guddifate yoo intala sana guddifate deebi'ee intala sana mala akkuma ammaa ilma maqaatti waammate intala sana maqaa Intala abaluu jedhanii yoo waamanii amma fakkeenyaaf Qoy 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 na rifatin. Intala kana ka maqaa namicha guddifatee kanaan yaamanii? Yoo intala sana maqaa namicha guddifatee sana